Nagaan sinifatoo jaallatamoo daawwattoota keenya FIB irraa oduu yeroo kanaaf qindeeffannee isinitti himaa kan isinitti himu Daani'el Tasfaayiiti. Galmeen filattootaa filannoo marsaa ja'affaa jimaataarraa kan xumuramu ta'uu boordiin filannoo biyyaalessaa beeksise. Filannoo biyyaalessaa marsaa ja'affaa guyyoota muraasa booda geggeeffamuuf galmeen filattootaa naannolee fi bulchiinsa magaalotaa lama keessatti geggeeffamaa ture. Har'aa kan xumuramu ta'uu boordichi ibseera. Boordichi jiraattonni magaalaa Finfinnee, naannoo Oromiyaa, Amaaraa, Affaar, Benishaangul Gumuz, Dirreedawaa, Hararii, Gambeellaa, Kibbaa, Sidaamaa fi Somaalee hanga ammaatti kaardii filannoo hin fudhanne guyyaan xumuramu har'a ta'uu hubachiiseera. Patriarkiin mana amantaa Kiristaanaa Ortodoksii Qulqulluu Abuna Maatiyaas jecha labsii afaanota garaagaraan hiikamuun qophaa'an eebbisiisan. Jechoonni labsii yaa'ii qajeelcha lallabaa mana amantaa Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itiyoophiyaan afaan Oromoo, Tigree fi afaan Ingiliziin hiikachuun qophaa'ee bakka Patriarkiin mana amantaa Kiristaanaa Ortodoksii Qulqulluu Abuna Maatiyaasii fi dureewwan amantichaa hedduun argamanitti eebbifamuu ragaan tajaajila miidiyaalee Ortodoksii irraa argame ni argisiisa. Baatiiwwan kurnan darbanitti damee albuudaarraa galiin doolaarri Ameerikaa miliyoona 300 fi miliyoonni 13 argameera. Fooyya'insa imaammataarraa eegalee hojiin dandeettii guddisuu raawwatamuu ministeera boba'aa fi albuudaa Injiinar Taakkalaa Uumaan himaniiru. Itoophiyaatti baatiiwwan darban dhiyeessii gabaa alaarraa sharafni olaanaa kan argame damee albuudaa keessaa inni tokko warqee ta'uun ibsameera. Baatiiwwan kurnan darban oomisha albuudaa kiiloogiraama 5,921.52 gabaa biyya alaaf dhiyeessuu karoorfameen oomishni kiiloogiraamii 6,785 ol gabaa biyya alaaf dhiyeessuun danda'ameera. Damicharraa galiin doolaarrii miliyoonni 501 ol argachuuf karoorfame doolaarrii Ameerikaa miliyoonni 500 ol argameera jedhan. Qaamolee damicha misoomsuu fi heeyyamaa fudhatanii gara hojiitti seenne hojicha kan harkifachiisanii fi waadaa seenanii kan bu'aa nagarsiifne dhaabbileen 63 heeyyamni isaanii haqameera. Akkasumas dhaabbilee 27 albuuda baasuuf heeyyama fudhatanii gara hojiitti seenne heeyyamni isaanii har'arraa kaasee akka haqamu ibsaniiru. Oduu keenya biyya alaatiin. Ameerikaatti namoonni talaallii COVID-19 fudhatan maaskii malee socho'uu akka danda'aniif heeyyamame. Fageenya qaamaa eeggachuunis dirqama kan taane himameera. Beenyaa Shiramuu akka ta'anitti dhiyeessa. Ameerikaatti namoonni talaallii COVID-19 fudhatan maaskii malee socho'uu akka danda'an murteen kan darbe yoo ta'u, pirezidaantiin biyyattii Joo Baayidenis namni talaalame maaskii malee akka socho'uuf eeyyamamuu isaa kana leellisaniiru. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden Ameerikaatti namoonni talaallii COVID-19 fudhatan maaskii godhachuun dirqama miti seera jedhu hordofuun ture maaskii isaanii ofirraa baasuun kun Ameerikaaf guyyaa gaariidha kan jedhan. Aangawoonni biyyattiis Ameerikaatti namoonni talaallichaa fudhatan bakkeewwan muraasaan alatti maaskii malee socho'uu ni danda'u jedhan. Akkasumas fageenya qaamaa eeggachuunis isaanii hin barbaachisus jedhan. Akkuma murteen kun darbeen pirezidaantiin biyyattii mataan isaanii miseensota paarlaamaa riippaabilikaanotaa waliin maaskii malee waajjira pirezidaantii keessatti mul'ataniiru. Haa ta'u malee iddoowwan namoonni itti baay'atan kanneen akka baasii uummataa, xiyyaaraa fi hospitaalota keessatti kanneen talaallii fudhatan dabalatee maaskii akka keewwataniif waamicha taasisan. Bulchiinsi Baayiden namoota talaallii guutuu fudhatan irratti dhorkawwan. Manni murtii olaanaa Keeniyaa karoora pirezidaantiin Keeniyaa heera mootummaa fooyyessuuf qaban kuffisee jira. Girmaa Guddisaa akka xaalutti qindeesseera. Oduu keenya xumuraatiin. Dubartiin looterii doolaara miliyoona 26 injifatte tikeetii badhaasaa uffata wajjin miicuu himte. Qaamni looterii Kaalifoorniyaa qindeessuu dhimmicha qorachaa jiraachuu himeera. Dubartiin tikeetii looterii badhaasaa doolaara Ameerikaa miliyoona 26 looterii Kaalifoorniyaatti ba'ee injifachiisuu bituu himte. Tikeetichi kofoo ishee wajjin miicamee manca'uu miidiyaaleen Ameerikaa gabaasan. Tikeetii looterii Super Lotto Plus jedhamu kan dukkaana Los Angeles qarqara New Yorkitti sadaasa darbee gurgurame ture. Dubartiin maqaan isheen dhaamne wayita tikeetii bitattu kaameraa CCTV dukkaana sana keessa tureen waraabamteetti. Taatullee yeroon itti badhaasicha injifachuu qabdu kamisa jalaa goolabameera. Dhaabbanni looterii kana qindeessu akka himetti
Namni badhaasicha injifate silaa lootericha ba'ee guyyoota 180 keessatti injifachuu beeksisuu qaba ture. Hojjetaan dukkaanaa New York Speranza Hernandez miidiyaa biyyattiitti akka himetti dubartiin dukkaana isaanii dhaqxee turte tikeetii looterii kana injifachuu himte jedha. Haa ta'u malee dubartiin badhaasa kana injifachuu himte tikeeticha gatuu fi akka tasaatti uffata waliin miicuu hin oolle jedhameetu shakkama. Jaalatamuu daawwattoota keenya oduu keenya yeroo kanaatiif qindeeffanne kan hangammaatti daawwattanidha. Nu waliin turuu keessanii fi ulfaadha. 7444 irratti yaada qabdan nu biraan ga'a. Qophiileen FIB hafan itti ufaniiru daawwadha. An Daani'el Tasfaayitii yeroo gaarii.